Bishaan danfa baarina. Gahaar. Nurraa gattaa egaa. Bishaan danfa baarina. Laa wallaahi biraantiin si godhu jira gattaa isaa. Isiniif haa banuu tan kheyrii ulaa, isiniif haa banuu tan rizqii balbalaa, isinirraa haa qabuu Rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkam nagee qabdanii jirtani? Baga jiraattan. Salaamtaan tiyya ta'oonnee irraa buqqaatee isin bira haa geessu jechaati. Anis nagee fayyaan qabaarraan tana fatiyaan piraankii ajaa'ibaa takka baahirra qabadhee dhufee jira. Piraankiin san kamaalee jettan hanga xumura piraankii tiyya na faana turan isinin jaa. Akkasii hordoftoota kiyya, kaameeraa kiyya jabeeffadheetin jira. Nilleen shakku warra maaliif woomani dalagu jiruun as baasee isatti ka'uu deema. Hanga inni mana hirribaa keessa hojii jijjiiratee gabba'uu deema. Asii yaama yoo gabba'uu deeme illee na faana tura. Inni waan dalage hundi hooma dhugaati hoo. Har'a akkasuma jechuun ni deema. Uummata hunda yaamee asitti shugguxiin sodaachisu jechuun Fatiyaa maa dubbattanii jechuu isaati. Har'a balaatti buusuu ta'a. Nama akka balloofaa nama miskiina waamee barra akka ani wayii kana dalagu jira, mana hirribaa keessa na cufeete usii jee taa'utti hin jira. Garuu piraankii inni dalagu jiru quballee hin qabu. Eega sootan harkuta uummata akkana lafarra oofe shugguxi. Fatiyaa maa dubbattanii yoo taate gaarra dhuguma jiru as baasiin jaa. Inni nam tokko Fatiyaa cinaan dhaabbatin yoo ta'e egaa ni yaama. Bahar. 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 As deemme. Na. Koomee kutu. Hmm? Ati immoo eeggattee laanu mana hirribaa keessa laana cuftee waan dalagu jirtu eeggasin arke. Ati maali roorroo Fatiyaa irra oofamu jiru kun? Namni maaliif dubbataa si gubu jira moo? Moo Fatiyaa cina maaliif dhaabbatan? Namni Fatiyaa cina akkamitti dhaabbataa? Si aarse? Fatiyaa jinaan godhanii cinaa dhaabbatan. Obboleeyyan rabbi tire ni dhaabbatan. Nama miskiina hanga wayaachisutan wayin jiraan silaa jiraate piraanki sana sitti hin dhiisu. Obboleeyyan Sila. rabbi qabamaa. Maal si godhan uummata hanga dubbatan qofa magaalaa kana keessa gurtee waan irra daleessisan maalati? Maal irra dalaga? Shugguxii nama lafarratti oofuun maalati? Gatuuf hin ga'e. Gatuu kaanse. Irraan ooftuu gaa namni mana isaa yaammatee ijoollee silaa guyyaa sanbatee hin dubbatin jettee hanga olaanaa qollaftu wayinuu isaa waan biraa dalaguu deemtaan see malee. Maal? Hayi, nama marattee asaanti tuubi balloo eenyu kaanis weewwee maali maal si godhan? Waraana guutuu narra dulaa ba'an. Egaa waan dhugaa dubbatan dhugaa dubbachuun feetume? Hin baadhu yaa. Dhugaa dubbatarree. Dhugaa dubbachuun jaarsaa jaartiitu namni kijibee wali fayyisa. Laaleesh kijiban waan jiru himaniiti akkasii fayyisan. La jaarsaa jaartii. Hin jirtu kijibni akkasii. Gidduuttillee kijibaa wali fayyisaatu jira. Hin jirre sun bakka kijibaa bakka jaarsaaf jaartii hin geenye. Waan kana irra dhaabbadhu bahar siin jaani. Gorsa si Waan kijibaa hin geenye, amma maal feetaati, maal Ilillii tuqani saniif garaan si gubate. Uummata yaamtee tokko tokko akkasitti uummata godhuun maalati? Shugguxii qabdee nama akka taati. Bal'oo kamtu ita? Isaa yookaan miila irraa muruu ta'a. Maal irraa Miila murtu? dhiisuu dide. Maal irraa murtu? Isaa fi sirraa miila tokko tokko muruu ta'a. Eenyu? Bal'oo Eenyurraa? bal'oo fi Biyya sumaa bitee ogaa akka taanaan si bulchaa biyya tana. sii fi bal'oo irraa miila tokko tokko muruu ta'a. Laa ati ajaa'iba, waanuma si keessa jirtu goote immoo guyyaa sana takka takka ol naqxee akkas godhuun maali? Waanuma si keessa jiru Waa bara. mana keessa jiru mana kiyya ta'e malee silaa mana isaaniitti ni dhaqee san daran godha. Laa ati qaanyiidha, namni Fatiyaaf dubbate jechaan bar jaarteetiif dubbatanii nama biraaf dubbatanii silaa gammaduu qabda. Wooy akkamiree. Akka maa akkas gootaa? Bar Nama na piraankii. dubbate maatu itta? Maatu itta nama Sun dubbate? piraankii bar. Piraankii haa ta'u maatu itta nama na dubbate? Balloon obboleessa kiyya asaanti tubisa akkasi uummata hanga mana kana keessa gidaara koran maal maa akkas godhan lubbuun tapha? Duba kami duba kami. Lubbuun tapha re. Irraa hin baasu waaqayyo. Haaya hanga namni shahaadaa qabatu ati shahaadaan siin nama qabsiisa? Shahaadaa dirqamaa hoka. Namni hogguu duutitti dhufte hulaa du'aa hogguu arge. Duuba Maali wanni karaa inni biyyootti qabachuu dhuftee laati rasaasa ibidda qabatte. qabu? Maali wanni godhuu qabu namni? Shahaadaa qabachuu qabu. Barri hin Shahaadaa fatanii. bakka rabbi yoo dhufte shahaadaa ni qabata namu. Akkuma ati na Yoo goote rabbi sanii rabbi godhe. laaffiseef afaan kaa'e ni qabata. Garuu ati ibidda qabattee uummata as mana kana keessa Akkuma ati na oolite. goote sanii godheera. Ha? Akkuma ati na goote sani. Ati baara Anis waan na keessa jiruun godhe akkas taanaan. Anis kaa'uma mana keessa jiruun godhe. Silaa dhugaan si godhaa ogaan. Akkam na guraan. Sila akka bara garaa na gubde bada jaarsa taate malee ilmaanin sirraa qabanii dhugaan si godhaa sila. Dhugaan si godha. Ibidda ammoo. Bilaa bara naan gaatti akkasii garaa na gubde naaf dhekte san ibiddaa miti silaa bishaan danfisee sin naqaawu. Akka onni na keessa namaatu ajjeesu jira malee. Nama na keessa ajjeesu jira malee. Godhi naan jechuu jira maa ajjeesanii mee anumaatu obsaa jechuun ni jira malee. Godhi naan jechuu jirani. Si obsaa jechuun ni jira. Xiqqoo daabboo xiqqoo anuma jiraatu abbaa ilmaan itti jechuutti jira malee bakka itti hunda bishaan itti nageessuu jiran. Tamam. Bakka itti bishaan itti nageessuu jirani. Bishaan danfaa itti nageessuu jira. Warri akkas juusan siinii eessa sii tola sila. Akka keetitti ilaalaatu hanga warra fatihaaf dubbatu anuu sila akka haati dhimmaa naa sila akka bishaan danfaa Sana jeesan ammoo ana kanaa zoyite. Yaa sin ajjeesini. Bara ammaa tiyya nagiyaa'u. Nama na dubbate maatu itaadha. Waan akkanaa zoyite. Laa nama na Namaa maarree dubbate. naan jee namaa mintaaroo naan jeette namaa tumaar naan jeette lubbuu ta'e hin Amma waan isin jechi galee. Sila haati dhimma akkas godhu anaa ho'e ati warra Waan na dhimmaati dubbate bijjinni warra dhimma na kam cinaa qaba? dhaabbate Dhimma kam maa qaba? yaamte akkas goota. Dhimma kam na qabdu? Dhimma kam na qabda? Wallaahi dhimma kam akkas irraa hin qabu laan. Taphni immoo taphni lubbuu keessa hin jiru anjamaa akkana naa sa'i lubbuu keessa hin jiru. Bishaan danfaa itti naqii maarree itti naqii naan Sila akka namni naan jetti Sila akka namni naan ilaamaa jetti, jiraattu siifi nama isa waliin jiraattu hin turtee obarat Anjamaa. turtee obar. Turte. Awwaliin jiraadha rabbi malee. Rabbi sana sila Rabbii kiyya malee wanni takka waan hin godhu. Anu bar. Ifin qisaasin ammoo akkana naan jaan jettee. Ifin qisaasin silaa hin jeebar silaa ilaamaa Boo silaa jiraattu. bijjinni teessee hooti. Hin jiraattu amma garuu ani haati dhimma waan dubbanne ati warra na dubbate Maarree mana naan jaanii, yaamte waan maarree naan gootuuf maali akkas. Ammoo bishaan maarree itti naqi naan jaanii maal ni najjeesaa'u. Maal siin Eenyu? jee? Maal Maa siin jee? ajjeesta maa ajjeesta naaf jechaa dubbata maa ajjeesta. Maal si jecha dubbata? Hayi harkaa dubbata namni harkaa dubbata Mee namni tokko sun hojii si jecha akkuma dhugaattu haa dubbatu. Dubbachuudhaan bara har'as borus roorrooti inuma dubbatan obboleeyyan rabbiiti maal ati ka jaarsaa narra roorristan inuma dubbataa dammoo harkaa Mee yaa wulii kunoo namni tokko haa Kan kala dubbatu. qeeyamtee maa akkas gootaa hin bara gaafiin tiyya. Bagaan godhe. Waan biraa waan dalagina ibidda qabattee fatee hamaa dubbattan. Bagaan godhe. Bultii tiyya maarra jettan jettee Bagaan shaada godhe. namaa qabsiistan. Bagaan godhe. Maal ati? Bagaan godhe. Bagaan godhe. Bagaan godhe. Maal ati? Lubbuun Ani- nama taphatu qawwee qabatanii. Bar ijoolleen saahibbootan kiyya. Saahiboota keenyaatu ati obboleeyyan rabbiiti. Fatee haa dubbatan jecha maaliif bultii tiyya seetta jettan takka takka mana kana ol Siif naqxee dubbachuu maaltu fidee? leeshin dubbatte. Fatee beekanii. Wal beekne wal Eega barre beekama. wal rabbi wal nu barsiise haqaaf dubbatanii. Haqaaf. Ati gaa maaliif dubbataniidha? Maaliif dubbitii dubbatanii? Mee tokko wulii haa dubbatu. Takka takka ol naqxee waan shaada qabsiisu maali ati? Kunuu mee wulii haa dubbatanii. Nama Ani immoo dubbatanii wanni inni irra dalage piraanki. Piraankii waan si keessa jiru. Silaasii akkas Waan godhan si jechuu keessa ta'e tana ammoo itti fi anjamaa akkanaa Ahaa. waraabde. Arra booda lamada anjamaa akkasii Dhaggeeffadhu waan si keessa jiru waan si keessa jiru. Waan na keessa jiru taata. Eh. Taakamtu na keessa Ani jiru. piraankii sirratti dalage shugguxiidhaan. Taakkamtu na Barnoota keessa as jira, maaltu na ta'u. keessa jira? Barnoota siif Maaltu na taa'ee keessa si dubbate. Akkam? Ibiddaati namaan dhaadheessu kana ibiddi bara abbuma waa godha. Ni Barnoota beekta? siif ta'a. Waan sirratti dalage. Malee waan akka keessa dalage ati. Sumaan Ati na immoo waan fidee- si keessa jiru dalage. Sumaan na fidee yaada sana. Waan si keessa jiru dalagdeera. Yaadalmaan namaa akkasi barreessuu san kanummaan tanummaan na yaadachiiftee usii an Hin biraanki shukutii amma Ani barnoota isaa jedhe barkuma hunda darbitee hin deemin jeetiin sirratti dalage. Alaa darbutti yoo jiraare qabadheetii kun akkas namaan godhi jira. Ittumaa jirta. Bakkuma hunda dhiistee deetu mana barnootaa keessa hin. Ati barnoota amna himte. Ati immoo Na fayyadee barnoota waan namni qabadhee. keessa waan si keessa jiru nama takka takka guurte lubbuu nama dhibdee akkas godhuun maali? Haraamime uummata gidaara hunda bakkee ba'anii bakkee seenu wallaalanii. Haadhumani. Haadhumani maaltu faradaa isaan naqeewu. Faradaa miti waan dhagaa balloo akkamitti uyitaa'u? Balloo kan inni miila Gololchaa irraa akkamitti uyita? Kan inni- Gololchaas naaf jechaa dubbate Kan akkamitti inni uyita? miila irraa muruudhaan Ibrahim balloo fi gololchaa'u. maal si godhan leeshtu Si waliin. Harqaan dubbatarree saniif gubattee. Si sittiin dabala. Harqaa dubbatarree nama harqa dubbatu namni hin fadhu silattu barana. Akka eenyu dubbadhaa jee? Eenyu dubbadhaa Nama jee? dubbatarree akka hanga namni keessa jirtu uuma dhugaa dubbatanii duurra wayyaa ni beeku. Maaltu isaan dhaqe? Waan biraa haasa'an qabanii dubbii jaarsa jaartii malee. Dubbii jaarsa jaartii Waan malee. haasa'an magaalaa sana sanu maree waan biraa jira. Dubbii jaarsa jaartii malee. Magaalaa sana waan sanii jira. Ofi jaarsa jaartii. Magaalaa sana maaltu jira waan biraa? Awwaa warra akka dhugaatti warra bultii tiyya wulii dubbachuu taa'u raammisuu taa'u. Hayi. Akkuma dhugaattu. Maal ati waan kana irra deebi'uu si jaan dogongora? Naan hin jaane maaltu isaan. Maali dogongora? Waa Moo anumaan beekaadha. Waa kiyyaa naaf beekate. Beekumsaa miti reessan. Namni gongora nama deebisuu. Ati maal jechuu feeta amma? Hin tuqin nama naaf jechaa dubbatu hin tuqin. Kalas. Maal jechuu feeta? Afaan Oromoo gabaabdu ni beekta. Siyaasii hoo akkas ta'u. Ni beekta. Maal hoo kaa bishaan danfaatti naqan jetteeta? Silaan jeba. Silaa. Silaa. Akka garaa na gubu jirtu na afeelu jirtu san silaa. Rabbiin illee natti hin godhin illee namaan jiran jechaaf hin jee silaa hin jee sanuu ammas. Sanuu hin tuqin kanas namni naaf jechaa dubbatu hin tuqin walaa Ibraahim Gololchaa. Walaa balloo walaa saantitu. Muhammad Zaadii dabra fuzulaatee bishaan itti naqi. Sin raffisaree akka raffisanis ni beekaa. Muhammad Zaadii dabra Suman raffisaree way akka raffisanis ni beekaa maal. Ziraafas goota. Suman raffisa. Muhammad Zaadii dabra fuzulaatee. Muhammad miti aduu sin raffisaa si kanaawu. Ammoo. Akkas si raffisu jira maal beektaa ish jettaasaa. Taa egaa nama sanii miti illee malee si Nama raffisa. jala kaarra bu'uura. Ija takka kiniina hirribaan bishaan keessa naqeetiin siif kenna. Maaliif beektaa jee akkas feenaan. Bagana himte. Bagana jechuudha. Bagana himte. Sinaa jee bara. Hirribaan daandii si raffisa sa'a 24 akka raftan si godha. Bagana himte naata ol shakkinee hoyi. Bishaan kiniin hirriba bishaan nan eegaa miti. Amma dura si naqin gaafa uwwisu saniin si naqaa si naqaa miti. Sa'a akkana banamuu malee waan mana kana fidee bishaan kee mana kana keessa akkana ol seenee dhuge. Walumaan nuti Ni kophee. garta. Tamaam. Silaa bara ammaa miti sin jedhe yeroo uwwisu saniin akkas si godha. Ammoo hanjamaa akkanaa Ammaa dhaabe. miti. Dhaabe hanjamaa akkana. Waan akkana kanaatiin hanjamtee an ammoo fuula kana. Nama ummata naa jecha dhaabbatu hin tuqiin kalas. Waliin gataa'u. Ni gatta. Ni gataa'u. Mee haa dubbatani. Maqaa isaanii kaasin siime. Mee haa dubbatani. Yoom gatee sin garsiif. Mee haa dubbatani kunoo. Dubbachuu Waa'ee bultii xiyyaa kun Ni har'a maal? ta'uu isaati uffatee har'a irratti dubbachuu aadaa banayye. Ayyaa. Akkam tamaam akkaan si godhee sirra sun Ani beeku gaa roorroodha. Roorroo oofte maal taate kanas. Tamaam akkaan wulii si godhe. Roorroon dhumte sanuma amma immoo kanas. Mee akka dubbatanii ilaalaa yaa akkaan si roorro sun hin beeku gaa wanti si roorro sun. Roorris ta'e dhumee dubbatan sanumaa uffatee gubattee uummata yaamtee akkas gooteemi kanas dhumtee ganaa roorroon tamtu jira. Ayyaa. Baara akkanaa fatiyaan akkasii mee lama taa jaani. Yoon isaan hin Yoo fedhanii hin argamu. tuqameennumaa lolanii dhuga. Maali? Ati hin tuqin tuquu yoo olistee maali? Eenyu? Hin tuqin uummata kalas. Waan si keessa jiru dalagde. Bar waliin siin jee. Wulii. Maaltu siin geete mazal? Kalas hin tuqin nama naaf jecha dubbatu hin tuqin. Nama jecha dubbatu. Waan haqaa dubbatarre. Nama si jecha dubbatu. Waan dhugaa dubbatanii mas hin ta'in ati. Kan isaan guban kanaan si daamu barbaade. Kanuma daawwa barbaade? Galatoo. Wulii daawwa. Silaa koo akkam jechuu feete? Akkaniin jechuun nama naa jecha dubbatu hin tuqini ilillee arrabsanii fatihaa faarsanii kanaas hin ta'in. Haqa dubbatan ijoolleen. Kanaan naan Haqa ta'in. dubbatan. Yaa ijoollee sinna gogar. Tadhuniin gata. Maa Tadhuniin gataa? jira. Ilmi Yeroo namaa wata si kiyya gata. saahibbootan kiyya. Anis obboleeyyan kiyya obboleeyyan rabbiitti dubbatanii mi haqa kalas re. Joon maal feeta san irra ta'e? Maal feeta? Hin Deemaa, tuqin. maal feeta? Nama hin tuqin re. Nama hin tuqin. Nama hin tuqin. Ati nama kudhannaas tarristee oo takka takka wal naqxee shahaadaa qabsiisuun maali? Way. Nama kudhanii. Kudhan ol irree namaa si yaamtee ani wayin beeke silaa. Niwuusii gaa. duraan himaa oo silaa. Akkasi gaa. Na dura hin taasila. Silaa ee? Baga Hanga Rabbiin- uummata akkas shahaadaa qabsiistee gidaara kana olaa si'anii hanga koranii deemanii. moo? Baga rabbiin gaa anuu hulaa si qollofee sitti cofe akka ati. Nama asiin olaa asiin jira jee asitti dibatu moo? Maal si godhan way? Dila kana moo? Miskiina hunda mana yaame. Eh? Miskiina hunda mana yaamte miskiina maal si godhan? Miskiina bara dogoggoreetiin akkas godhe. Kalas ree. Dhiifama yaame dhiifama jee takka takka. Dhiifama jaani. Ati bishaan danfaa silaa sin naqa jetteessa. Mee abbaan isaa keetii bishaan danfaan mana hin taate. Jechuun silaan jee malee anuu garaan hin danda'e silaa akka namni naan jee har'a rabbiin illee hin godhin yaani nama akkasillee miti. Garuu ni beekta. Silaa dhalaan diinaayyee. Dhalaan diinaa miti laa. Silaa dhalaan diina. Dhalaan bara taaka kiyyaa miti diina jaanii. Taaka kiyyaa miti. Takka teetimi. Taboota dhuftu faa. Lammaffaa sadaffaa afuraffaa faa. Anuma taatu mee qoy. Silaa gaa waan rabbiin fide haa ta'u. Kanaaf daawwattoota kiyya bahar har'as borus hin dhiisu ja'a dhageessanii jirtanii gabbeedha. Amma isa deemtesaa? Bahar? Bahar? Wal maa deema gaa? Maal adda asumaan jiraa? Wai duwe maali? Maali gaasaa jiraan? Amma takka takka yaamtee dhiifama jettaan inni? Ee takka takkatti yaamee dhiifama jaa. Bishaan danfaa sin naqa jetteessa. Akkas. Bishaan danfaa baarii naqa. Bahar! Nurraa gattaa gaasaa? Bishaan danfaa baarii Laa naqa. wallaahi yaa biraankiin si godhi jira gattaa isaa? Biraanki waan na godhi jira. Gattaa wallaahi biraankiidha gattaa. Biraanki waan na godhi jira. Biraankiidha baar wayi. Ati wayi gadi sime. Akkana na goote. Piraank Wallaahi piraanki sirratti lagu jira. Danfisee kan inni fidee naqi. Eenyu? Rabbi si baase. Maali? Eh? Piraankiin dalagu jiraan jeeba. Piraank egaa. Wallaahi piraankidha. Taayi gaasaa piraanki bishaan qabbanaadhaan ga'u jedha babi. Ba'aa rabbis gaaddu gattaa wayi. Baati maal taate isa? Maal Piraankiin taate? dalagu jira maal taate? Maal taate? Ani silaa ni godhaati. Piraank Ni godhaa sila. Wallaahi piraankiin dalagu jira. Wayyaa rabbi hoyi maal taate isa bishaan qabbanaa fiddee maal Piraank dalagu jirta. Piraank ta'e harkeen jira. Harkeen jira. Maal argaa? Daawwattoota kiyya isin bishaan danfaatti naqan jette bishaan qabbanaa hawaa. Mataa gubbaatti kan naqe laal. Nurraa gattaa maal piraankii Piraankiidhaas hin jenne bishaan fiddee namni naqxa. Yoom piraank naan jette? Jechuun biraa maal ati jarjatee bishaan fiddee dhufuun maal? Niin harkee qaaqa harkee. Gona daawwattoota kee akkana na godhi wallaahi ani bishaan danfaa wayii siin dhagaa darbaan si jechu jira. Piraankumaan si jechu jira garuu ati nama akkas hin godhin. Ana qofaa miti nama hedduu jechu jira nama akkas hin godhin. Saniifuu piraankidha dhiifama. Jiiteemi. Dhiifama ati immaa na gaafadhu siin na jiisee kun. Dhiifama na gaafadhu. Itti sii ta'uu bishaan. Gattaa egaa dhiifama na gaafadhu hin jee bara. Dhiifama na gaafadhu. Eh. Ifi piraank na gooteetiin dhiifama na Agartee gaafadha. deebi narra deebiste kunoo bishaan na jiiste dhiifama na gaafadhu. Ayyee dhiifama na godhi. Miila dhiifama. Daawwattoota si daawwattoota fatii aadaa piraankiin si godhe jettee ta'e laaltaa jirti. Ani jara tokko kaniin piraankii shoggutiidhaan tokko tokko mana yaammadhee irratti dalagee Baartii bira laala kunoo uummata akkanatti gidaara hundarra xoofu jira. Akkasitti Ati nama ammaa dubbattanii jecha ammas waan dhugaati piraanki illee hin goone ni waama dhugaati. Maal Dhugumaa ofa namni kaan gaggabee kaan asin lafadee ambulaansii hundaan haakama geessine baartuu birratti ilaalaadha. Sanii fi isiin akkamiin nama naa dubbatu akkas gootettee piraankiin irratti dalaguu kaateensa. An piraankii akka tasaa harkee kaameraa jalaayi fideen bishaan qabbanaa'aa mataa gubbaatti ganna ilaalaa kun oka ollattu dhaabbatte. Garuu isinis komentii irratti bahar waan sirrii miti. Laalame dura deeqaati piraankii baartuu bira laala. Uummata akka godhu jiru lubbuu shaadaa qabachiise wallaahi shaadaa. Uummanni waan godhu wallaalee kaan shaadaa sagalfaa qabata kaan waan biraa yaama jaartiin naa dawwalii jaani uummata lubbuu dibatee jira baartuu bira dhaqaa laala. Kunooti gaa hordoftootaaf daawwattoota kiyyaa piraankiin tiyya narra deebitee kunoo bishaan akkana na jiistee jirti. Hanga wayyaa bishaan qabbanaadha. Ani bishaan danfaa beekaatiin jeen piraankii godhuufi. Akkasii viidiyoo sana like, share, subscribe godhaa. Isiniin jaaladha, isiniin kabajaa hordoftoota kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Warahmatullahi.